Oduu galgala kanaa ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa marti keessanuu lammiif keessummaa subscribe like gochuun jajjabeessaa siniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma beekamu Ruutaan Ulfaa'uu ishii ni yaadatama. Miidiyaas addunyaas tanqaxaqachiise. Haa ta'uyyuu malee egaa Ruutaan ulfoofteetti kan jedhamu akkuma dubbatamutti ta'ee ilmi dhiiraas dhufee kinoo haala kanaadhaan shirri gud jedhee bareedee Ruutaan ulfoofteetti jedhee Abeelittis himeera. Abeelii sanyii fi zarii keessan maatiidhumaan sobduu jennaan lafa maatii hin naqin ani si biran jira anumatti haasa'i yoo jedhu haasawee soba malee haasaa hin beekture jedheeni. Sana dura garuu Abbuushaan akkas jechuun dubbate. Ilaa wanta ta'ee argitaniittu Ruutaan Abrahaamitti haasofte jirti. Hiriyoota isaa warra hin baanuu jedhantu jira. Isaan ari'amanii ba'uu ni qabaatu. Gaafananii deebisuudhaaf bu'aa bayii baay'ee ba'uu isaan garuu akka inni gara gaa'ela isaatiitti hin deebine dhoowwuu dadhabbiin koo ija godhachuu dhabe jedha. Sana duraa egaa jalqabaa aandeedhee kan mana Ruutaa yookiin immoo gaa'ela ishii waliin dha'ee ijaaf gurra dhoowwee axanaan dhagaadhaan abaaboo dhiifamaa kukkutee ijatti facaasaa kan ture ati dhiiraa jechuun kan salphistan kan xiqqeessistan mataa kan gadi qabachiise sinidha. Har'a dhuftee miskiina yookiin immoo ergamaa fakkaachuu matumayyuu nu fuulduratti hin dandeessu. Nuti wanta hundumaa wanta sin gootan bareechinee fageessinee kan beennu sin garraamota yookiin beektota taatanii nuti immoo horii yookiin wallaaltota miti sin caala tilmaamnee xiinxallee hubachuu hin dandeenya. Jalqaba gaafa obboleettiin kee shaanxaa ishii fudhattee dhuftu maalitti gaa'elli kee tuqamuu fi socho'uu wal dhabuu dandeessanii waliigaluun barbaachisaadha. Abrahaam akkamittiin kunuunamuu danda'e jettee guyyaa tokkoyyuu dhaabbattee dubbattee haasofsiistee hin beektu. Egaa har'a immoo akka dubartii mandara keessa adeemtee oduu odeessituutti ilma dhiiraa taatee ulfoofteetti jettee. Sanarratti immoo dubbii sobaa akka ta'e lammata ulfooftee sadaffaanis abbaa malee hanga guddatutti ni heeddaa jetteeni. Yeroon siin jedhu hani isa lammataayyuu dhugaa ta'uusaa wanta beekame hin jiru. Isa sadaffaa ganaa ulfooftuuf immoo yaaddu sooma qadaddanii kukkuttanii haasoftu. Yoo ulfooftes maal rakkoo qabaree simmeetii ishii hidhachuu dadhabdee haala sanaadhaan dhiira daffartee. Kana irratti ani Ruutaadhaan mariisisee Ruutaadhaan haasofsiiseen gara Abrahaam deemaa jedheeni malee gaa'ela isaanii diiguudhaaf miti waliin dha'uuf miti. Wanti nan yaadu wanti Roobeel yaadus baay'ee gaariidha. Dadhabaatti jirra. Isa kanaafiyyuu ani Abbuushaan ani Abeelinin jireenya isaa keessaa baasaa tokko nan taasisa jechuudhaan dubbate. Ani immoo yaada tokko nan qabaa. Haala kanaan Abrahaam hin cannaxxuu hin dhiphiftuu boqonnaa aara galtii jireenya isaa dhoowwitu taanaan Abrahaam Finfinnee gadi isiniif dhiisee akka
adeemu dubbatamaa haasawamaa jira. Dhiira hin fedhu kiinoo jedhe Samaanaa Tarsaasirraa kan sirraa ulfaa'uun qaba dabalachuun qaba jedhe ishiidha. Erga immoo barbaaddee maal rakkoo qabaree. Egaa Abeeliin gaafa dhufu argiteetta mitii viidiyoo jennaan eeheeyyuu jedhe ulfoofteette egaa Ruuttaan jennaan eenyu irraayi jennaan Abrahaam irraayi akkamittiin jennaan egaa isaa ishiitu ilaalee maashinaadhaan nin argee garuummoo kan ilaalee ishiidha jedhee marammartee fiduu dandeessaaree jennaan isa miti edda ulfoofte midhama obboleetti kiyyaa hin barbaadu rakkoo ishii innaa abbaa malee akka guddistu yookiin immoo ijoolleen kun akka guddatan jechuun yaadee jalqabaa Ruuliin abbaa malee akka guddisaa jirtu ilaaltee erga xiinxaltanii maal hojii ulfaa'uu taasifame. Kun qindeessaa diraamaa keessanii walgayii teessanii itti mari'attanii maaltu nu hafee maal goonee hin beeknu isa irratti mee wanti addaa maali jechuun walii galteedhaan akkasiin maal jedhamaa marii gaggeessitan hin beekamaa. Maricha keessatti hixaan ulfaa'e jedhiitii miidiyaa irratti kaameeraa qabadhuutii bayi kan jedhu filatame. Sanarraatidhaan kan ka'ee kolfuudhaan washeequun jechuudhaan osuma irraa beekamuu soba akka ta'e barameera. Sababni isaayyuu abeet dinqii ajaa'iba namoonni ishiitti maxxananii jiraatanii kan nama dhibu jabaadhaa hojjettoonni yuutuubii dammaqaa koottaa isiniin jechuu barbaada. Ashandaa banaa jiru ashandichumarraa tumnee qaxaqqannee hojjannee doolara rakkoofna maaltu nu shaggare no'ee isiniin jechuun jaaladha. Egaa samoona kanaa xiiqii nanayyuu mataa na koree kinoo namacheesse ejira amman bakka garaa koo gahee kanan gubee kanan ciincessutti abadan seeraan inaasa'u abadan amman jarittii galchutti lama moo sadii jira amma ishiin galtutti hin fedhu iyyuu hindaa'um iyyuu hin fedhu. Akkasii warreen sun jechuudha akka subscribe ishii kaafattee deemtuun barbaada iyyuu hindaa'um saroottan sana gantoota jechuudha. Lammii ishii gola madaamii keessa teessee iyyitee na guddisi na subscribe na godhi na jabeessi na faana ta'e jettu dhiistee jechuudha. Qicaan hin qaqqabu qoy kan hin jedhu akkam qoy kan hin jedhu wanta hin dubbadde jedheen gara hordoftoota koo qaqqaalii safeeffadhee dhiise malee silaa sittan dhoobaayyu. Innaa kana isiniin jechuun jaaladha dhugaa dubbachuuf innisu isiniin jechuun jaaladha. Innaa Ruuttaan gaaf tokko sekendii tokkoof haadha fakkaattee hin beektu. Haati dugdatti baattee makaraa argitee siqaayii argitee Ruuttaan innaa isheen guyyaa tokko ofitti qabdee siiraa luuliin haammattee jaalala haadhaa dabarsituun nuti guyyaa gaaf tokkotti nagarre. Gaafa utaaltu qofa gaafa viidiyoo qullaa waraabdu ilaa gaafa jettu ila kana gochaa turre gaafa namicha qullaa irra baastee lapheerra ciiftee suura wajjiniin kaate isboo akka addunyaatti riikardii dubartii cabsite akka addunyaatti. ወይኔ በላቸው የማች ሻቦ ፈታድ ፋቱማ ዘናጀድ ያራ ገልገላ ነፍታ ሚቲሬ
Ani